Obboleeyyan kiyya, arraba kun moo maali? Arraba maali? Arraba Isumaa mayree ala ba'e. Isumaa mayree ala ba'e bara. Arrabni kophaa gamana jira. Arrabni mul'atu. Obboleeyyan kiyya, aboo ni gartanii waan inni afaan isinii hin qabu. Fixadheetiin taa'uuf jira. Daa'ima kana, daa'ima yaalchaa. Daa'ima kana. Daa'ima Afaan kee buqqaafadhu. Hedduu hedduu nama naasisa. Barataa kutaa 9 mucaan kuni akkana ta'e xiqqoo takkaa itti bee jaanii yeroo muraasa dura. Amma dhiyuma tan akka guddattee akkanatti taate, waan silaa yoo nuti harka ol qabanne ilmaan Oromoo nu malee maal qabaa, surgery goosnee yaadachiisuu dandeenya, akkanatti ta'e maatiin isaatis harka qalleeyyiidha. Waan qabanillee itti fixanne jechaa jiranii. Bira haa dhaabbannu isin egaa, obboleeyyan kiyya. Nagaan naa tura. Jechuudha.